dirree wal qixxaatte fuulduratti ilaalee hawwiin garaa kootii na gaggabe danqaa danqarame humnaan dhiitee jissuu san dadhabe sammuun na dhukkubee walitti deebisuuf jireenya babbadde hiixadhee dadhabee anaa gad deebi'uu garaan koo na gadde kallattii arfanuuf yaada koo ergisee hibboo koo hiikkachuu yeroo na rakkise kan tuffatee hin beenne sagalee hiyyeessaa gaarummaa isaan arge kumaatama keessa yemmuu rafee ka'ee gungummiin mataa koo na xaaxessu utuun ta'ee gadduu simbira mukarra qofaa teessu harka koo na qabe akka mucaa dhabaara raafatee gaaffii kootti darbee bakka waan hundumaa naa dhaabate iddoon tuffatamee yaaddoon biyya jiruu natti jaare nama hoomaa hin qabne iddoo waan guddaatti na ilaale urjiif biiftuu malee addunyaa isaa keessa na geggeesse eebba gadi guureen awwaalama isaanuu gaffageesse dirree kubbaa naa godheem jabina koo naaf ta'e tulluun humna koo fixe 90 naanna'e kan nama jaallatan gabaa meeqa akka isaatti eenyutu namaa beeka isa waan meeqa baadhee boo'ichi koo hin dabarre dhibee keessa koo bareemsa namni naan agarre ogeessa bira darbee keessa namaa hubata golaaf gorduba kootu gaarummaa isaa dubbata kufaatii gadi fagoo bu'aa bayii laaqame na dura bu'ee cufeem daandii du'aaf saaqame ammam yoo wala lellee amma kan saatiin ga'u angaarummaa isaa nimin lafan quphaneen ka'u humna koo malee seenuu isanitti qaana'e keessa na taphachiiseen malkaan itti yaadde bidiruu gooftaan seene oofuun nama rakkisu galataaf nama dhaaba gaafa nama fayyisu